geettiin gannaa 65 kun Nikki Jackson jedhamti. Lammii Ameerikaa yoo taatu ogeettii fayyaati. Biyya Ameerikaa teessee gaarummaaf miidhagina uumamaa Itoophiyaan qabdu dinqisiifachaa turte. Haa ta'u malee ogummaa qabduun qaawwa fayyaa jiraattota baadiyyaa Itoophiyaa qaban guutuuf fedhii qabdi ture. Har'a yeroon guutee qindeessummaa hospitaala Riifaraa Yuunivarsiitii Amboo fi dhaabbata kaka'umsa fayyaa baadiyyaa Oromiyaatiin carraasaa argattee waayillan ishee 13 ta'an waliin baadiyyaa naalee godina Shawaalxaa keessa deemte tajaajila fayyaa bilisaan kennaa jirti. Carraa kana argachuu isheettis hedduu gammaddi. Ogeessota fayyaa biyyoota garaa garaarraa fidiin gara Itoophiyaa dhufi. Rakkoo fayyaa uummanni baadiyyaa qabu gargaaruuf waggaa 3 ture. Fedhii mootummaan nu waliin hojjechuuf agarsiise hedduu dinqisiifanna. Gaarummaa uummata Oromoo baadiyyaa jiru immoo hedduu dinqisiifatti. The people are beautiful, kind. They've been so cooperative. Ummatichi hedduu namatti tola. Ummata amala qabeessadha. Nama gargaaruuf illee fedhii qabu. Waan dandeenye hundaan ummata kana cinaa dhaabbanna. Gaarummaa ummatichaa hedduun jaalladha. Waayillan ishee waliin dhufanis yaada ishee ni qooddatu. We came to serve the people who don't have much medical care. Ummata yaala fayyaa hin arganne tajaajiluuf dhufne. Ani ogeettii ijaati. Yeroo yaalamanii iji isaanii argu hedduun gammada. Ija yaaluuf meeshaa hedduu barbaachisa. Dhukkuba ijaa irratti xiyyeeffatee mootummaan hojjechuu qaba. Obbo Baajii Caalaa jiraata aanaa Amboo ganda qotee bulaa yaa'ii Cabootiin deeggarsa yaala ogeessota fayyaa kunneen argachuu isaaniitiin dhukkubbiin ijaa qaban fooyya'eera. Dubbisuu fi barreessuu irratti rakkoon qaban ture. Ijatu na dhukkuba wanta ta'eef. Amma addanas dhufee ministirii kana naa kennanii galgalattiin kan hin ilaale dubbisuu barreessuu sirriitti hin danda'e jechuudha. Asitti mana keenyatti siree nuti irra ciibnu irratti qe'ee keenyatti dhaabbanni kun yuunivarsiitii Amboo qabatee iddoo kanatti dhufee gargaarsa nu gochuu isaatiif baay'ee galatoonfanne. Akka hojii gaggeessaan hospitaala Riifaraala Yuunivarsiitii Amboo Dr. Guddataa Imaanaa jedhanitti ogeessonni fayyaa kunneen qorichaaf meeshaa yaalaaf barbaachisu qabachuun bakka qonnaan bulaan jiraatu deemanii yaala kennaa jiru. Aanaalee 3 filataman keessattis namoota 3000 ol ta'aniif tajaajila kennaniiru. Hojii kanarratti hirmaattota gara 30 gara nama 13 kan ta'an biyya alaarraa dhufanii hawaasa keenyaaf amma bilisaanii kan yaalaa jiru jechuudha. So hawaasa keessa galleetu hiika guddaa qabata jechuudha. Especially namoota gara hospitaalaa dhufanii yaalamuu hin dandeenyeef baasii dhaan qoricha bitachuu hin dandeenyeef illee carraa guddaa uuma waan ta'eef nutis haala gammachuutiin simachaa jirra. Kan ilkaanii jira, kan ijaa jira, kan immoo dhibee qaama keessaa yookiin internal medicine jira. Kan minor surgical procedure, surgical diagnosis and procedure jira. So isaan kanadha jechuudha kan kennaa jiru. Yuunivarsiitiin Amboo hojiif baruuf barsiisuun cinaatti qo'annoo fi qorannoo fayyaa hawaasaa fooyyeffatan irratti fuullaffatee hojjechaa jira kan jedhan pirezidaantiin Yuunivarsiitii Amboo Dr. Taaddasa Qanaa tajaajila hawaasaatiin qaamota deeggartootaa qindeessuun fayyaa hawaasaa irratti hojiin eegalame cimeetti fas jedhanii. Wanti kun waan lama of keessaa qaba. Tokkoffaan namoota asumatti yaalamanii asumatti fayyuu danda'an yaaluudha. Lammata dhukkubni naannoo kana jiru maal fakkaata? Namoonni keenya rakkoo fayyaa walqabate maal qabu bakka kanatti kan jedhu sababii tajaajila kana kenninuun asitti hin barra. Beektonni biyya alaa dhufan kun ogeeyyii qofaa miti kan qabatanii dhufanii qoricha adda addaa illee qabatanii dhufanii qoricha baay'ee lakkoofsi isaa hedduu ta'e qabatanii dhufanii haala kanaan baadiyyaa keessatti akkasitti tajaajila kennaa irraa jechuudha.